መሰረ አሰፋ ሆገንቱ ኤጀንሲ በበጥነ ወልዳሌ ወጂ ገምታት ከበጀምቶታ ህማቶ ተመሪከኛ እየሞታታኒ ሉ ከመረቹ ዳፈ ሰተርገሙ ከሰኒፍ ኡልፋዳ በገነጋ ኡፍተን ስንጀቹ በርባዳ በገነጋ ማሪን ኬኛ ጀልቀቤት ጅራ ሀንገጡ ሙራቲ ንዱካ ቧ ስንጀቹ በርባና ሜ ማሪኬኛ እስንራ ጀልቀባ ኦባበራ እጋ ኢሚኑቲ ኢራቲ ማሪአኑ ድማ ኩንዴ ፈሙ ወልዳ አክሲዮና ኩድራፍ ሙድራ ኦሮ ፍሬሽቲ ሜ ገራ ድምጭ ሰኒት ሴኑ ኬኛ አንዱራ ኦምሻሌን ኩድራፊ ሙድራ ቢፋ አማያይፊ ቁልቁሊ ነቀቡን ኦምሹዳን ወልቀበቴ ወርዶፊ ቢሮን ከሰንታ ሳጅሩን የሮ አማ ኦምሻሌን ኩኒን ሰደርካ ማልረጅሩ አከሚት ወርዶፎ ማጅሩ አንጅሩራ አካሉ መሪኬ ኦምሻ ኩድራሌ ሙድራሌ ወሊ ወልቀበቴ ኤጋ አከ ቢሮ ቆናት ኦምሽኒ ምዳኒ ጎሳ ደዳን ኦምሽማ አችኬሳ ኦምሽኒ ምዳን ኩድራፍ ሙድራ ይሰተኮ ኦምሽኒ ኩኒ እግዲ ኦምሻፊ ኦምሽቱማ ባልናን ጉድ ሱራፎጂ ባላኒ ወጀተማጅራ ኦምሽከና ባይናፊ ባልናን ቆፈቱንተኢን ኦምሽኒ ኩን ቁልቁል ማሳሴ ገቴ አከ ኦምሽሙ ይበርባደማ ማሊፍ ቆናምቡላን ኦምሽሳ ካን ኦምሹ ኦምሽከናስ ጉድሱ ካንደንደው ዩአችራ ፋይዳ አርገቴ ዋንቴፍ ኦምሻፊ ገባው ለትሩን ባየ በርባጅሳ ዋንቴፉ ባይና ቆፋቶንቴ ኩልኩልንሳ ኤገሜ ኦምሽማው አከቀው ወጂኒ ባላኖ ጀተማጅራ የሰቱ ወጎታ ለማን ደበርስነራ ካአሜ ያጋማት ኦምሻሌ ሙዱራ ኢኒሼቲቭ ያደዳዳን ወጀቹዳን ኦምሽኒ አቮካዶ ፓፓያን ማንጎን አከጉቶ ሮሚያት ሰኝፎ ያፊ ካራኩልኩል ነቀቡን አከ ኦምሸሙ ተጃጅል ኤክስቴንሽኒ ሰደርካን ሰደርካን ከነማጅራ ኢኒሼቲቭ ወንድኩንስ ቴክኖሎጂ ወን ሃራዋ ደፈኒስ ከውደንዳኒ ፊ ቁልቁል ድሳኒ ጋሪቴ አከስመስሞ ኛታፊስ ባየ በርባደሞ ካንታንቱ ኦምሸማጅራዋንቴፍ ኦምሽኒኩን አካታ ገባብ የከሰብ ያላቲን ሶሊትረመኒ ፋይዳ ቆናምቡላ አርገምሲ ሱደንዳኒ ኦምሸማጅራ ሶ ቢሮን ኬኛ ሰኝ ፍለተማዲየሱ አከስመስሞ ኢኒሼቲቭ ወንገረገራዳን ክላስተራን ኦምሻሌን ኩና ኮሚሽን ጎቾጅ ወልቀበቴ ቢሮን ኮና ወጂ ባልዳረካን ነው ጭጫሩ ኡልፋጣ አቺኬ ሰትገሩ ቁልቁልኒ ሰኝ ወን ያተኒ የሮዳን ዲያቹዳ ወልቀበቴ ረኮሌን ጅዱ ከነት ኡመን ተኩተኩ ጆ ኢሰፉሩ ዳፎ ወጂኖ ጀተማይሩ ማለን ረኮኒ ሰኝ ፉሩዳ ፍዮጂ ባላን ቴክኒካል ወጂ ተማጅራ ከሰቱ ናኑ ሙድራሬ ረቱ ጂኖ ጀተማጅሩ አካታቲን ሰኝኒ ካናንዶ ቢያላቲ ዱፌ ኦምሽቱ ማሳስቴ ኩልኩልነሳ ደበሉ አብዴ በማቱሬ ጅራ አመገሩ ከኖ ቢየ ከሰት ከሰቱ ቴክኒካሊ ሰኝ ጅሩራ ኩተኒ ኢሰሰና አዶት ወለት ፍዱዳን ወለት ዲቃለ ሙሱዳን አፋን ቴክኒካልቲን ዋን ብራጅራማ ኢሰከና ግራፍቲንግ ካንጀረሙቱ ጀረጀቹ ሳን ሳነከሲ ሰኝ ቁልቁል ነቀቡፊ ረኮወነ ደዳ ደምደመቱሞ አዶ ሰነረት ፍዱዳን ኦምሽኒ ባየ ረኮወነ ደዳ ኤልቢሶታ ደምደመቹ ደንደው ሰሪትሞ ኒውትሪንት ለባኬስ ጅሩ ፈየደማኒ ኦምሽ ፍዱዳንዳን አካታ ከናም በየከኝ ከሰት የሮአማ ከነበልና ኦምሽ ማጅራ ካናለት ቲሱ ቲሹ ካልቸሪንስ እትያደማጅራ ጀቹ ቆረኖ ቆና ኦሮሚያ ወጂ ወሊን ተውዳን ከሰቱ ሙዚረት ወጂን ቲሹ ካልቸሪ በበላቴ ደሙና ከረጅራቱስ ቴክኖሎጂ ከነ ወጂ ረው ሹዳፍ ጫልቀቢን እንጅራ ይሰከናበልስ ነይ ገረፉንዳት ስትደብና አማፍገሩ ቴክኖሎጂ ጨልቀምን ከነበልስ ነት ደሙ ኦምሽሳ ደበላ ቁልቁልናሳ ደበላ ኦጂን አግሮኖሚክ ፕራክቲስ የነዋም በልና ነው ጨተማጅ አልፋዳው ቦበር ዴቢኤስ ምብረዱፋ አዳዋይ ምብረዱፋ ጀራ ኦምሻሌ ኩዱራፊ ሙዱራ ኦምሽመኒ ሐርከቆናምቡላ ትራንኬሳ ረኮሌ ገረገራቱ ቱሬ ሐርከቆናምቡላ ቱሩዳ ወልቀበቴ የቹዳ ሜ ረኮሌኒ ኦምሽ ኩዱራፊ ሙዱራዳ ወልቀበቴ ቆናምብላ ብራፊ ደልደላ ብረቱረልሰን ረኮሌ አከሚቱረን አከሚቶርዶ ፋቱሬ ማነወጂ ኬሰን አሽ ድራንዱርሴ ገለቶማ ጀቹን በርባዳ
Manni hojii keenya kanaan dura ejensii misooma gabaa Oromiyaa jedhamee kan hoogganamaa ture. Geenni as keessatti qabu keessaayyuu oomishaalee qonnaa, galtee qonnaa ta'an, beeladaaf bu'aa beelada dabalatee hojii achirratti gurguddoo hojjetan keessaa isa tokko. Haa ta'uutii qonnaan bulaan tokko oomisha oomishirraati gatii isaaf malu argachuu qabu waan jedhamu manneen hojiin keenya kun hundeeffamanii jiru jechuudha. As keessatti geenii manni hojii keenya qabuu fi hawaasni qonnaan bulaa keenya sirna ittiin irraa fayyadamuu malaa keessatti daldaltoonni seeraan alaa hojiilee garaa garaa kan isaan hojjetan jira. Sana bu'uura godhachuudhaan oomisha isaanii oomishan sanarraati gabaa sirrii oomishni kun oomisha yeroodhaan dafee battalaan gabaatti bahuudhaa qabu. Oomishaalee hedduu nuti potenshaalii qabnu keessaatti kuduraa fi muduraan isa tokko. Ammattis manni hojii keenya lammiin yeroo walitti dhufu oomishaalee industirii oomishaalee qonnaa irratti kan xiyyeeffannudha. As keessa dhaabbannee oomishaaleen kuduraa fi muduraa xiyyeeffannoo guddaan hojjetamuu qabu waan jedhamu sanaan karoorfadee hojiilee gurguddoon hojjetamutti jiru jechuudha. Oomishaalee kuduraa fi muduraa qabnu kana keessatti daldaltoonni seera alaa akka jiran beekamaadha. Isaaniin seeratti deebisuudhaaf hojiilee gurguddaa hojjetamaniiru warreen tarkaanfiirratti fudhatamaa tures jira. Ammas hojiin kun kan itti fufu ta'ee qonnaan bulaan keenya waan oomishirraa gabaatti baasee gatii isaaf malu argachuu qabu waan jedhamu sanaan hojjetaa jirra. Sana darbees gabaa biyya keessaaf qofa osoo hin taane gabaa alergii isaarratti illee hojjetamuu jalqabee jira. Fakkeenyaaf abukaadoo keenya ekspoortii gochuu jalqabnee jirra jechuudha. Kanaaf kaleessa dheengada rakkoowwan bu'uura irraan jiran jiru walitti hidhamiinsa gabaa sirrii ta'e uumuun kan keenyadha. Haa ta'uutii garuu ilaalchi keenya jiru. Qonnaan bulaa keenya biras jiru daldalaan seeraan alaa bira jiru sunis bu'uura irraan furmaata waan argachuu qabudha. Labsii fi sirna gabaan ittiin oomishni kun bulus labsii fi sirna gabaasa dambiiwwan itti qopheessineeti kan jirru sana hojiirra oolchaa deemnee hojiiwwan gurguddaa hojjechuu danda'ama jechuudha. Haalli keessumaa amma qonnaan bulaa bira dhaqqabummaan manni hojii keessan qabu keessumaa yeroo oomishni kuduraa fi muduraa battalatti gahee battalatti gara fayyadamummaatti deemuu danda'uutu isaarra jiraata. Yoo sun hin ta'in immoo qonnaan bulaas hin miidhaa daldalaas bitee irratti kasaaruu danda'a jechuudha. Dhaqqabummaa manni hojii keessanii kuduraa fi mudura irratti keessumaa taasisaa ture sun hagam bu'aa barbaachisu argisiiseera? Dhugaadha. Rakkoowwan gurguddoon turaniiru. Sun wanta haallu miti. Haa ta'uutii garuu dhaqqabummaa jennu sana keessatti rakkoon jira jechuudha. Maaliif oomisha kun oomisha yeroo namaaf fudhatu miti. Oomisha pereshebili yookiin immoo dafee hojiin ala ta'uu danda'udha waan ta'eef dhaqqabummaa jennu sanatti potenshaala qabnuu fi haalli dhaqqabummaa nuti qabnuuf ilaalchumti hawaasi keenya qabuu fi daldalaan keenya qabullee rakkoo bu'uuraa mataa isaatii qabachuudha. Hojiin hojjetame jechuu hin dandeenyu hojiin hojjetameera garuu akkaataa potenshaala qabnuu fi guddina hawaasni keenya keessa jiruu fi oomisha potenshaala qonnaan bulaan keenya oomisha sana dhaqqabuu keessatti gaaffii guddaan jira jechuudha. Haa ta'uutii yoo dhaqqabnes sirni ittiin bulmaataa ittiin kuduraa muduraa kana to'attuu fi daldalaa kana seeratti ittiin deebistu hin turre jechuudha. Maaliif oomishi tokko yeroo gabaatti ba'u yookiin osoo gabaatti hin ba'iin sirni ittiin bulmaataa mataati al seerummaa jiru dabsuudhaaf illee seera qabeessa ta'uudhaaf illee sirni jiraachuu qaba jechuudha. Kanaan dura hin turre labsiilee oomishaalee qonna maraa jennee bara darbe kana baasne keessaati dambii ittiin bulmaataa kuduraaf muduraa jennee dambii baasneerraa qajeelfamas itti qopheessineeti kan jirru sirni labsii fi dambiin kun kan hojiirra oolu yoo ta'e dhaqqabummaa sila jennu sanaa fi al seerummaa gabaa kuduraaf muduraa keessa jirullee kan ittiin dabsinu ta'a waan ta'eef armaan booda immoo hojiilee gurguddoon hojjetama jennee yaadna. Ulfaadhaa deebi'ee isin bira dhufa. Doktar gara keessan dhufee jira. Yeroo dhiyoo dura waldaan aksiyoona kuduraaf muduraa ooroo fresh hundeeffameeti kan inni jiru. Mee kaayyoon hundeeffamaa waldaa aksiyoona kuduraaf muduraa ooroo fresh kana maal inni mee? Kuduraaf muduraa ilaalchisee gabaan addunyaa maal fakkaata? Garamitti deemaa jira? Kan Afrikaa keessumaa kan sabsaaraan Afrikaan warri jedhaman kuni garamii garamitti deemaa jira? Akkasumas gadi dhufne immoo kan biyyattii Itoophiyaadha. Egasiis gara naannoo keenyatti gabaansaa maal fakkaata? Oomishni kuduraaf muduraa maal fakkaata? Fayyadamni kuduraaf muduraa garamii garamitti deemaa jira kan jedhu qo'annoo bal'aatu gaggeeffame. Egasii gara Oromiyaatti gaafa gadi dhufnu maal qabna? Maaltu jira kuduraaf muduraa ilaalchisee? Haal lamaan laallamuutu irra jira. Tokkoffaa qotee bulaa dhuunfaan maal of harkaa qaba? Maal oomishaa jira? Egas immoo warri babal'isanii hojjetan commercial farms
warba jedama sun mal hojjechaa jiru. Qote bulaa dhuunfaan akka biyyattiitti kuduraaf muduraa ilaalchisee parsantii 43 ol naannoo keenyarraa baha. Gara commercial farmitti gaafa deemnu parsantii 65 ol naannoo keenyarraa baha. So potentialii guddaatu jira jechuudha kuduraaf muduraa ilaalchisee. Kanatti dabaluudhaan immoo waggaa 3 darbanii as mootummaan naannoo Oromiyaa biiroon qonnaa xiyyeeffannaa guddaa itti laatee oomishaa fi oomishtummaa kuduraaf muduraa kana dabalaa jira jechuudha. Haa ta'u malee daballiin oomishaa fi oomisha kuduraaf muduraa kun rakkoo malee miti akkuma sila xiqqoo kaasaa turanii rakkoo guddaatu jira. Rakkoo guddaa eessa jira? Qote bulaarra jira. Hojii gamtaawwanii irra jira. Akkasumas namoonni immoo fayyadamtoonnis rakkoo guddaa qabu jechuudha. Maa inni rakkoon sun dooktar? Rakkoon gara warra oomishtootaa jiru rakkoo gabaa akkuma sila ka'e rakkoo gabaa qabu. Akkasumas rakkoo humna maallaqaas qabu. Gaafa gara baankii deeman gaafa gara financial institutionii deeman humna ittiin fudhatan hin qabanii waan qabsiisan isaan gaafatanii humni sun hin jiru. Akkasumas rakkoo hooggansaas qabu. Talent poolii, talent attraction irratti rakkoo guddaa qabu jechuudha. Kun hundumtisaa walitti hidhatee akkamiin furmaata itti fufiinsa qabu kennina kan jedhu gaafiin ka'ee Oroo Fireeshiin akka dhalatu taasise jechuudha. So dhalanni Oroo Fireeshii asirraa ka'eeti kan. Hundeeffamni waldaa aksiyoonaa kuduraaf muduraa Oroo Fireesh kun maal fiduufi hundeeffama kaayyoo isaa sana qabxilee wayii listi naa goota. Akkuma silasiin jedhe tokkoffaan rakkoo kana hiikuuf. Rakkoo kana yoo hiike maaltu dhufa ikoonoomik impaawarmentii fida jechuudha. Qote bulaa keenya siin fayyada akkasumas fayyadamtoota dhumaa siin fayyada. Win win soolushinii fiduuf uumame Oroo Fireeshiin. Kan akkamiin fida jennee yoo kan kaasnu ta'e tokkoffaa carraa hojii uuma. Carraa hojii bal'aa uuma Oroo Fireeshiin uumamuunsaa. Lammaffaa humna qabeenyaa walitti fidee akka reefu rakkoo qote bulaa dhuunfaa warra hojii gamtaa fi yuuniyeen irra jiru san rakkoo isaan qunname san waan hiikuuf isaan caalaa waan humna qabaatuuf gara carraa hojii immoo gara bu'aa guddaa fiduu isaaniifis akkasumas immoo fayyadamtootaafis gabaa tasgabbeessuu haala tasgabbaa'een wal qunnamsiisuu warra oomishuu fi warra fayyadamu walitti fiduu kan jedhu kaayyoonsaa gurguddaansaa jechuudha. Adeema sarara gara keessan dhufee jira. Galma ga'iinsa kaayyoo hundeeffama waldaa aksiyoonaa kuduraaf muduraa Oroo Fireesh kana keessatti ejensiin babal'ina waldaalee hojii gamtaa gahee akkamii taphata? Tole, galatooma. Egaa akka ejensii keenyaatti ergamni jiru waldaaleen hojii gamtaa gosa adda addaa ni ijaaramu. Ni to'atamu. Deeggarsa adda addaas ejensii keenyaan hin argatu. Waldaaleen hojii gamtaa kun gosa baay'eedha. Gosa kanneen keessaa kan irra baay'atu waldaa oomishtoota qonnaati. Waldaaleen oomisha qonnaa keessaa immoo kuduraaf muduraan isa guddaadha. Egaa kuduraaf muduraan akkuma silas ka'atu ture gabaa battalatti yoo argachuu baate baduudhaaf kisaaraa guddaa uumuudhaaf gahee olaanaadha kan inni qabu oomishni kun amala isaatiin uumama isaatiin jechuudha. Kisaaraan kun immoo tokkoffaa miseensonni waldaaleen hojii gamtaa oomisha kana oomishan sun hin miidhamu. Waldaaleen miseensota kana hammatee ijaarames ni miidhamaa jechuudha. Kanaafi carraan Oroo Fireeshiin amma bane kun waldaalee hojii gamtaa keenyaaf carraa guddaadha. Kanatti fayyadamuudhaan duras kaayyoon isaanii oomishtootaaf gatii dafqa isaanii gatii madaalawaa argamsiisuudhaafi
fayyadamtoota magaalaa isaa jiraatanii eessayyuu jiran saniif immoo gatii madaalawaadhaan dhiyeessee daldala seeraan ala jidduu jiru sana baasee jidduu kanatti jara lamaaniif gatii madaalawaadhaan irraa bituu fi dhiyeessuudha jechuudha. Kanaaf gabaan ooroo fireeshin amma uumu kanattis fayyadamuudhaaf yuuniyoonni keenya waldaaleen bu'uuraa keenya marii gaggeessaniin kanatti fayyadamuudhaaf qophii qabu. Nutis kana deeggaruudhaaf qaamota adda addaa wajjiniin qindoominaan hojjechuu irratti argamna jechuudha. Aadde Masarat, waa isinii dabala. Achi keessatti fayyadamummaan qonnaan bulaa in oomishaa iddoo oomisha sanitti yeroo gabaabaa fi kuduraaf mudurri kun kan harka isaa turuu danda'u achi booda dadhabbii isaa jalaa maqsuu yookaan balleessuu danda'a. Hundeeffamuun waldaa ooroo fireesh kun qonnaan bulaa ganda jiru daka jiru san hagam fayyada? Waldaaleen hojii gamtaa qonnaa jennu kun ganda Oromiyaa hunda keessa jiru. Walcaalmaan akka ciminaa fi dadhabbiin isaaniitti walcaaluu danda'u, gosa oomishaatiin walcaaluu danda'u. Tokkoffaa bakka kuduraaf muduraan oomishamu kan hundumaa waldaaleen bu'uuraa jiru. Waldaaleen bu'uuraa kun oomisha qonnaan bulaa tokkoon tokkoorraa waan qabu sana walitti qabanii yuuniyoniin immoo isaanii ol baay'ee vooliyumii guddaa walitti qabuu danda'u. Konkolaataa loojistikii isaaniif barbaachisu mijoessu immoo yuuniyoniin isaanii olitti jira. Yuuniyoniitti kennuudhaan yoo barbaadanis kallattiidhaan ofiin dhiyeessuudhaanis warri humna qaban waldaaleen bu'uuraa akkuman jedhe humni isaanii adda adda. Warri humna qaban kallattumaan dhiyeessuudhaan warri humna hin qabne immoo baay'atanii walitti yuuniyoniin isaanii walitti qabee gabaa ooroo fireeshin mijeessu kanaaf guyyaatti qaqqabsiisuu hin danda'a jechuudha. Keessattuu oomishawwan kan jallisiitis haa ta'u kan gannaan bakkeen oomishni kun itti oomishamutti jechuudha. Dura kan dhabame kana ture hin fidaa abbaarraa bituun beeku. Kanaaf gatii warri dallaalaa fi daldaalli seeraan ala murteessu saniin gurguruuf dirqamaa jechuudha jalaa baduu. Amma carraan kunoo argame bakkeen itti gurguramu gabaa banaattis haa ta'u sanarra darbees gabaa ammayyaan yommuu sirnaa'utti waldaaleen hojii gamtaa carraan kun isaaniif baay'ee guddaadha waan jedhuun qaba. Ulfaadhaa deebi'ee isin bira dhufa. Obbo Abarraa gara keessan dhufee jira. Mee kallattii mootummaan kaa'e kana dhaabachuudhaan hundeeffamuun ooroo fireesh kun fayyadamummaa qonnaan bulaa kan waldaalee akkasumas tasgabbii gabaa keessumaa magaalota irratti uumuu kana sirreessuudhaan wal qabate hundaa'uun isaa kun maal fidee dhufa jettanii yaaddu? Hundeeffamuun waldaa aksiyoonaa ooroo fireesh akkuma calqaba kaasne egaa oomishni kun gabaa argachuu qaba jennee jirra. Oomishni kun gabaa argachuudhaaf chaancala gabaa kana tokkoffaa dhiyeessii fi fayyadamtoonni maal fakkaata kan jedhu sana akkaataa ittiin warri oomisha dhiyeessanii fi warri fayyadaman karaa sirrii ta'een wal argachuu danda'an isaan jidduu rakkoo maaltu jira kan jedhu keessattuu sila ka'ee jira. Dhiyeessii fi fayyadamtoonni jidduu kan jiru dallaalaan jira. Dallaalaan otoo boomaa bu'aan buusiin achi keessatti faayidaa argata waan ta'eef inni kun qonnaan bulaa irrattis miidhaa geessa. Lammaffaa immoo warra fayyadamu irrattis miidhaa fidaa jechuudha. So egaa isa kana to'achuuf warra oomishanii fi warri fayyadaman karaa sirrii ta'een akka walitti dhufuu qaban rakkoowwan sana jidduu jiran maal inni kan jiru sana qorannoodhaanis adda baasaa. Oomisha kan dhiyeessu qonnaan bulaan oomisha akkamii dhiyeessuu danda'u tura jiraata kan jedhus muuxannoo jiruun qulqullinaan baay'inaan maal inni kan jedhu qorata. Darbee immoo warri fayyadamtoonni kunillee maal barbaadu kan jedhu fedhii isaaniis baay'inaanis qulqullinaanis maaltu barbaadama kan jedhu kana guyyaa guyyaan hojii qorannoo hin taasisaa. Isaan kana lamaa walitti fiduudhaaf maal inni hudhaanii kan jedhu sanas adda baasachuu daldalli seeraan alaa jira. Tarii hojmaata wajjin wal qabatee fakkeenyaaf seera daldalaa keenya wajjin wal qabatee yoo gaaffiin kan jiraatu ta'e isa qorateeti. Rakkoowwan kun hiikamee qonnaan bulaan oomisha isaarraa galii sirrii argachuu akka qabuu fi warri fayyadamanis indi konsumer warri jennu kunis karaa gatii madaalawaa ta'een akka argachuu danda'an dhimmoota hudhaa ta'an kana keessa qorachuudhaan qaama hin milaalu wajjin akka hiikkatu taasisa jechuudha. Baay'ee hojii
gaarida jechuun qaabota lamaan walitti ee jarri kun akka fayyadamaa ta'an achi keessas immoo aksiyoonni kun yaa'u galiidhaan bula waan ta'eef galii achi keessa argatee gabaa biyya keenya gabaa tasgabbeessuusaa jennu akkuma sila ka'ee carraa hojii uumuusaa ta'u oomishtoonni gatii sirrii ta'e akka argatan warri fayyadamanillee immoo karaa sirrii ta'een tajaajila sirrii argatan godha waan ta'eef hundeeffamuun kubbaaniyaa kana dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Waan nama jenne kun biiroon qonnaa, biiroon daldalaa fi ejensii waldaa hojii gamtaa waliin qindaa'ee rakkoo amma jennu kana hiikee gabaa sirna gabaa sirrii ta'e hundeessine qonnaan bulaa keenyas fayyadamaa akka taasisuu fi warra fayyadamus seeraan akka fayyadaman gochuu keessatti gahee olaanaa waan qabuuf hundeeffamuunsa baay'ee barbaachisaadha kan jiru qaba. Ulfaadha obbo Abarra, Ardaa waa gara keessan dhufee jira. Rakkooleen keessumaa walitti hidhamiinsa gabaa akkasumas faddaaltotni gidduu seenanii qonnaan bulaa gatii qonnaan bulaan argachuu qabu yeroo itti miidhaa turan gabaa biyya kanaas yeroo itti tasgabbeessuu dhabanii rakkooleen garaagaraa mudataa turan keessa turre jechuudha. Caccalli isaaniis hedduu dheeraadha. Rakkoolee kana dura uumamaa turan kanneen akka walitti hidhamiinsa gabaa tasgabbii gabaa uumuu keessatti rakkoolee kana furuu keessatti waldaan aksiyoonaa Oroo Fireesh kun maal fiduu danda'a? Bu'aa akkamii qabaata? Dabalataan immoo hujumaatni isaa akkamitti hojiirra oola? Oomishni nuti amma irratti xiyyeeffannoo keenya hojjechaa jiru kun oomisha yeroo hin eeggannedha waan jedhamu sana kaaseen ture. Haa ta'utu garuu sirna gabaasaa keessatti dhaqqabummaan keenyas rakkoo gurguddaa akka qabaachaa turee fi kanaan booda immoo seerawwanii fi sirnoota ba'an sana duukaa hojii gurguddaan akka hojjetamu jalqabarratti kaasuuf yaaleera jechuudha. Sana cinaatti yeroo seerawwan jedhamu sana dambii ittiin bulmaataan haa ba'uyyuu malee walitti hidhamiinsi gabaa sulumayyuu tureera. Walitti hidhamiinsa gabaa yeroo uumnu qaamni aangeffamee hojii kan hojjetu kan qotu qonnaan bulaadha. Kan irraa bitu daldala seera qabeessa ta'e yookiin seera qabeessa hin taane jechuudha. Haa ta'uti daldaltoonni seera qabeessummaa qabaatanii sirna daldalaa keenya keessa jiran jiru kan galata qaban jechuudha. Al seerummaa jiru immoo kan dalagan biyya kana diiguudhaaf kaayyoo gurguddaa qabatanii deemanis immoo hin jiru jechuudha. Hawaasni keenya isaaniin addaan baafachuus rakkoowwan gurguddaan turaniiru itti fakkeessaa jira. Yoo kaalee sirnaaf seera daldalaa keessatti daldalaa keenyaa fi qonnaan bulaa keenya walitti fiduudhaaf deemne warri al seerummaa qaban sun immoo gatii isaaf hin malle olola sobaa fuufanii qonnaan bulaan keenya bifan ittiin miidhamaa geggeeffamaa ture jira jechuudha. Kanaaf seeraaf sirni kun jiraachuun ammas bu'uuraa. Sana cinaatti walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'e uumuun immoo isa ijoodha jechuudha. Maandeetiin mana hojii keenyaa tokko isa kana waan ta'eef sirnaaf seera erga jiraate walitti hidhamiinsi bu'uuraa yoo jiraate qonnaan bulaadhaa fi daldalaan seera qabeessa ta'e eeyyama daldalaas kan kennu mana hojii keenya haquudhaafis to'achuudhaafis aangoo qabna jechuudha. Sana yeroo jennu daldaltoonni seera qabeessan hojii keessa kan jiran kan nuti deeggarree gabaatti baasne biyyis isaanis qonnaan bulaan keenya bifa irraa fayyadamuu danda'a kan nuti sappoortu jara goonu jira jechuudha. Al seerummaa kan qabu irratti immoo seeraaf sirna qabna amma waan ta'eef tarkaanfii garaagaraa fudhachuudhaafis itti hojjetaate kan jiru jechuudha. Kanaaf walitti hidhamiinsi ijoo ta'e inni murteessaan kaleessa dheengada gabaan sirrii ta'e hin jiru waan ta'eef daldalaa seeraan laatu qonnaan bulaa keenya irraati oomisha kana fuudhaa ture waan ta'e rakkoo bu'uura irraa jiru sana furuudhaaf Oroo Fireeshiin isa guddaadhaaf murteessaadha jedheen furadha. Maaliifii tarkaanfii yeroo furattus eessatti gurgura jedhee qonnaan bulaan si gaafata dhugaa qabas waan ta'eef daldalaa seera qabeessa hin taanetu gabaa sirna gabaa sana keessa jeeqaa ture waan ta'eef ammatti Oroo Fireeshiin eeyyama qaba waliigaltees qabna walitti hidhamiinsa si uumachuudha. Kanaaf qonnaan bulaan keenya duree ta'e gama waajjira qonnaan deeggaramee sappoortu ta'u fuulduratti kan ba'u wajjin walitti hidhamiinsi gabaa sirrii ta'e uumama. Qaamolee daldala sirrii keessa galanii jiranii fi Oroo Fireeshiinis walitti hidhamiinsa gabaan uumna jechuudha. Kanaaf kaleessa dheengada oomishaa kan ture poteenshaala qabna waan ta'e daldalaa seeraan alaa turre keessa galee irraa fayyadamaa ture waan ta'eef ammatti garuu seera qabeessummaan gabaasaa eegamee walitti hidhamiinsa sirrii ta'e uumne sirni walitti hidhamiinsaa fi ulaagaaleen itti keessa seenanis jira waan ta'eef qonnaan bulaan keenya sunis Oroo Fireeshiinis ulaagaa guutachuu malaa guutanii seera qabeessummaa daldalaaf gabaa nuti keessa jiru san waliigalteedhaan kan raawwatamu ta'a jechuudha. Kanaaf isa ijoodhaaf murteessaadha jedheen furadha. Ardaa hawwa osoo isin biraan deemin kaka'umsootni akkanaa yookaan inishiyeetivoonni akkanaa kunniin kana duras wantootni jalqabaman turaniiru. Amma
hundaa'uun ooroo fresh kun fulla'iinsi isaa amma jalqabameera. Fulla'iinsi isaa hagam kutannoon kanaaf jiru keessumaa gama mana hojii keessan sadeeniin kutannoo akkamiitiin fulla'iinsa isaa irratti hojjechuuf karoorfattaniirtu? Dhugaadha, jalqaba kaaseera. Sirnaaf seerri oomisha qonnaa yookiin industirii biyya keenya keessaa qabnu kun sirni isaa akkaataa ittiin bulmaatu dura rakkoo gurguddaa qaba. Ammatti garuu manni hojii keenya labsiiwwan oomishaalee qonnaa hunda baasnee irratti hojjetaa ta'e kan jirru qindoomni seektaraalee kanaa achi keessatti murteessaadha jechuudha. Qonni daldala malee, waldaan hojii gamtaa daldala malee, daldalli waldaa hojii gamtaa malee, daldalaaf gabaan biyya keenya qonna malee hin ta'us waan ta'eef. Maaliif kaayyoon manni hojii keenya oomishaalee qonna maraa fi daldala oomishaalee industirii manufaakcharingii irratti hojjeta amma biiroo daldalaa diinagdee walitti dabalama jechuudha. Sana jechuun oomishaalee qonnaa irrattis gabaa wayitaawaa ta'ee fi madaalawaa ta'e walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'e uumuu keessattis gahee guddaa qaba oomishaalee kaan irrattis akkasuma jechuudha. Gara ooroo fireeshitti yeroo deebinu oomishni kun gabaa biyya keessaa qofarratti kan dhaabbatu miti. Qindoominni keenya murteessaa jira. Ooroon fireeshii jinis wal taanee sin hojjenna jechuudha. Sanaafidha walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'e illee uumne oomisha keenya sirrii ta'e gabaatti baafachuudhaaf ooroon fireeshii immoo sirna gabaa keenyadha. Sirna gabaa keenya yeroo jennu gabaa biyya keessaa qofa irratti miti. Itti fufiinsaan hojii hojjetamudha. Ekspoortii gochuu irrattis gahee guddaa qaba jechuudha. Kaka'umsi inni qabus olaanaadha. Kanaaf qindoominni seektaraalees kee jiru isa ijoo isa murteessaadha. Jalqaba irratti oomisha qabnu beekuudha kan qabnu kwaalitii isaan beekna poteenshaala qabnu erga beekne waldaaleen keenyaaf yuuniyoonni keenya immoo qonnaan bulaan keenya silas miseensa waldaalee keenyaaf yuuniyoonota keenyaati waan ta'eef walitti hidhamiinsa achiin dhufa. Achumaan walitti hidhamiinsa gabaa sirrii teessanaan humna waan ta'eef gahee dachaadha kan qabnu as keessatti jedhee tan fura. Waan tokko osoo hin kaasin isin biraa deemuu hin hedu. Oromiyaan akkuma bal'ina dachee fi sanyiin isin oomishtu hedduudha. Yaadamni amma aksiyoona kuduraa fi muduraa kun yaadama sanyii biraatiif akka ooluuf gosti sanyii gara biraas jira Oromiyaa keessa sanyiiwwan qamadii, xaafii kan biroos akkasuma jiru. Wanti addatti isaaniif bifa akkanaatti yaadameeru yaadamni isaa jira. Jalqaba irratti hojii gaggeessaan ooroo fireeshii yaada kanatti dabala jedhee yaada. Dursa irratti garuu ka'umsa hojii kanaati kan nuti ammatti dubbachaa jirru. Aksiyoonni gurguddaa waldaalee gurguddaa ijaarama ooroo fireeshii kana waan qabnu jira. Ammatti jalqabnii qabnu sanadha kan oomisha kanarratti kan jalqabaa jirru. Oomishaalee kan biraafis karoorsinee hojii gurguddaa hojjetaa ta'e kan jirru. Sheer kaampaaniis ta'e hojjeta waan ta'eef oomisha maraa kan biraasitti dabalaa deema jedhee yaada. Achi keessatti gaheen keenya seera qabeessummaa daldalaaf gabaa achi keessa jiru sirreessuudha jechuudha. Kanaaf seera qabeessummaan jiru kuduraaf muduraa qofa irratti miti jalqabas kaaseera oomisha qabnu cufa irrattidha. Amma garuu sirnaaf seera qabna waan ta'eef al seerummaa jiru dabsa oomishaalee kan biraarrattis itti fufiinsaan kan hojjetamu ta'a. Ulfaadha. Dooktar gara keessan dhufeera. Waan adaawaadhaaf amma kaase qalbitti naa qabattu garuu immoo ooroo fireeshiin kun oomisha isaa kana eessa eessatti dhiyeessuu hedaa? Eenyu faana kan inni hojjetu illee waan jedhu kan naa kaasame. Jalqaba akkuma sila adde hawwaan kaasteetti kuduraaf mudura irratti jalqabaaf hojjechaa jira. Yeroo tokkoon hundumaa hojjechuu hin dandeenyu waan ta'eef iddoo tokko jalqabuun dirqamata jechuudha. Iddoo nuti itti jalqabne santu kuduraaf mudura. Kuduraaf mudura kanarraa jalqabnee oomishaalee biraattis iskeel aappu goone jechuudha. Haalli nuti ooroo fireeshii itti jalqabne kuni ooroo fireeshii qofaaf otoo hin ta'in oomishaalee Oromiyaa keessa jiran hundumaaf akka bu'uura ta'utti. Akka example ta'ee fakkeenya ta'ee itti fufiinsa isaa bareedaa ta'utti jalqabne jechuudha. Kanarratti maal jechuun barbaada? Itti fufiinsa ilaalchisee wanti kun itti fufamoo ittiin fufu jechuuf haala itti jalqabdetu murteessa jechuudha. Wanti itti yaadamee jalqabame itti fufa. Ga'umsa akkasii irra jira ooroo fireesh? Ooroo fireesh ga'umsa akkasii irra jira. Wanti otoo itti yaadamiin jalqabame jalqabumarraa kufeera jechuudha. Ooroo fireesh kana keessa itti yaadamee maaltu amma hojjetamuu qaba? Itti aanee maaltu hojjetamuu qaba? Booda hoo
oomisha kamitti darbina kan jedhu walitti aansee qabachuudha. Gaafi ati lammata irratti kaastee deebi'uudhaaf gabaa gaafa jennu gabaan kun lama sila ka'aa ture. Gabaan biyya keessaa jira. Gabaa taphaatii miti gabaan biyya keessa jiru. Waa'ee uummata 100,000 olii haasofne jechuudha. So namoonni nyaata madaalawaa nyaachuu, kuduraa fi muduraa fayyadamuun yeroorraa gara yerootti qorannoorraa ka'eensitti maa jira? Yeroorraa gara yerootti dabalaa jira jechuudha. So gabaa guddaatu biyya keessa jira tokkoffaa. Lammaffaa biyyoolee ollaa, biyyoolee Awurooppaa, biyyooleen warra Arabaa, Middle East warri jedhaman kun attenshinii guddaa laataniiti kuduraaf muduraa biyya keenyaa kanarratti fedhii agarsiisaa jiran jechuudha. So fedhii agarsiisanii nurraa bitachuu fedhuu isaanii haa agarsiisan malee qophiin hin turre, qophii gahaan hin turre jechuun hin danda'a. So oroo fresh gaafa dhufu kan biyya keessaa qofa otoo hin ta'in kan biyya alaas laallatee dhufe jechuudha. Gabaa biyya keessattiin humna eessatti humna magaalota xixinnaa irraa hamma magaalaa giddu galeessa Finfinneetti humna akkasumas gaboota biyya alaa wajjin haala ammayyaawaa ta'een walitti hidhamiinsa humna jechuudha. Kana gaafa hojjennu hojiin keenya haala ammayyaawaa ta'een iddoo sadiitti addaan hirree laaluu dandeenya jalqabaaf jechuudha. Tokkoffaa walitti qabnaa hin sadarkeessinaa waan kanaan dura biyya keessa hin jirre sadarkeessuun istaandardiin qabnu nuti kwaalitii istaandardiin qabnu amma ammaatti jechuudha. So mootummaan nu gargaara jennee abdannaa irrattis akka hojjetamaa jiru hin beenaa walitti qabnee sadarkeessinee haala seera qabuun saamsinee gabaa biyya keessaafis gabaa biyya alaafis ergina. Akkuma jiruun akkuma uumama isaatti tokkoffaa fresh marketing jedhu kana keessatti hojii gurguddaatu hojjetamaa jira. Tokkoffaa makiinaa refrigerator ta'e of keessaa kan diilalleessu kan umrii kuduraaf muduraa tursiisu already karoorri qabamee fi hojii gurguddaatu hojjetamaa jira jechuudha karaa saniis. Lammaffaa yoo akka haala uumamaa kanarraa gurgurtaa haala uumamaa kanarraa kanaafuu akkam goona kan jedhuufis karooratu jira jechuudha. Gara waarshaan tolchuutti gara proses gochuutti ce'uudhaafis karoorfatee hojjeta waan ta'eef itti fufiinsa ati sila kaastee fi haalli inni itti jalqabee fi garamii ka'een garamitti deema haalli itti jedhu sirriitti yaaddameera waan ta'eef itti fufiinsa waan nama yaachisu natti hin fakkaatu. Qonnaan bulaan ulaagaa akkamii guuteeti waan san keessatti hirmaachuu kan danda'u? Yeroo jalqabaatiif gabaa jiddu galeessaa gabaa guddicha taargeetu goone gabaa guddicha Finfinnee taargeetu goone. So gabaa guddicha Finfinnee kana gaafa taargeetu goonu gaafa karoorfannu hojii gurguddaalee lamaan tokko hojjechuu turu nurraa eeggama warradi karoorfamee haalli itti adeemamaa jirutu jira. Tokkoffaa walitti qabuu sadarkeessuu saamsuun kun waan akkuma arganitti hojjetan miti waan teeknooloojii ammayyaawaa barbaadudha. So iddoon kun itti hojjetamu yoo xinnaate seensa Finfinnee karaa afraniinu hin qabaanna jennee karoorfanneera jechuudha. Pooling and pack house waan jedhan wayii hin qabaanna. Egasi ammoo Finfinnee keessatti kutaalee magaalaa 11 jira Finfinnee keessatti. Kutaalee magaalaa 11 isaan keessattuu giddu galeessa gabaa qabaanne hin dhiyaanne. Brand economy supermarket. Kana gaafa jennu haala gatii madaalawaa ta'een kan qotee bulaas fayyadu kan fayyadamtoota end users jedhamu kanas gatii madaalawaa ta'een fayyadu giddu gala gabaa hammayyaawaa hin qabaanne jennee karoorfanneera Finfinnee keessatti. Finfinnee keessaa gaafa gadi baanu magaalota yoo Finfinneen fi magaalaan akka magaalaa Adaamaa, Dirreedhawaan, Aataan magaalaa sadarkaa caatti riteel awutleetii qaban bakka didiqqeessinee itti gurguran jechuudha.
kuni mali fi wanti gati olkasu wanti gati bushesu barbaachi summa dhiyeessii saniitii fi baay'ina dhiyeessii saniittaa jechu. So maaltu eenyutu hammaan barbaada? Eessatti kuduriif muduri gosa maalii hammamtu barbaadama hammamiin bitama kan jedhu qo'anneeti akkasitti riteel awutileetii qabaanna jechuudha magaalaa hundumarraa. So as keessatti eenyutu nu dhiyeessaa? Qote bulaan hojiiwwan gamtaa yuuniyoonni as keessatti shoora maalii taphatu kan jedhudha kanatti kaaste. So kun hundumtuu kan dhufu bu'uura qote bulaarraa. Egasii hojiiwwan gamtaa bu'uuraa yuuniyoonotatu kana hundumarrattuu dhiyeeffata jechuudha. Oomishoota isaaniitu asirratti dhiyaata jechuudha. Isaaniis share holding kaampaniidha. As keessatti sheerii qabaatu jechuudha. Qooda qabu. As keessatti qooda qabaatu jechuudha. So hirmaannaan isaanii akkasitti. Waan tokko isin kaasa doktar. Oomisha tokko tokko irratti wanti baratame tokko qonnaan bulaan oomisha isaa fuudhee gara qaama bitatu yoo geessu yeroo itti mallaqa osoo hin kenniniif kaardii yookaan immoo waan akka billittoo kennanii fi mallaqa isaa taa'ee eeggatutu jira. Kana furuuf ooroo fireesh akka hagam qophaa'eera? Sun as keessatti haala waliin hojmaataattu walitti hidhamsiita. Walitti hidhama qote bulaa fi ooroo fireeshii jidduu jirutu murteessaadha jechuudha. So credit marketing jedhama wanti credit marketing yoon gaaffii kee argadhe irra ta'e jechuudha. Yookiin immoo credit sale ta'aaf jechuudha. Oomisha isaa hin fidataa. Kennee kennuu isaa ragaa fudhatee deema. Oomishni gurguramee bakka inni barbaadetti akkaawuntii inni barbaadetti akka galuuf taasifamuun hin danda'amu jechuudha. So waldaa amanamaan kana gochuu danda'u ooroo fireeshii. Maaliif waldaan kun kan isaati? Isatu keessatti qooda qaba. Kana gochuun keessanii amantii qonnaan bulaan ooroo fireeshii irratti qabu isin jalaa hin hirreessuu? Kan hin jedhe yoo walitti hidhamni keenya guddatee yeroo duraatiin hin ta'u waliin hojmaata keessa yeroo dheeraa keessa amanummaa nurratti horatee kan isaa ta'uu baree itti fufiinsa qabaachuu isaa baree gaafa dhufe akkas ta'uu hin danda'a jechuudha. Yeroo jalqabaatiif garuu akkasitti miti kan jalqabnu fuulduratti garuu ta'uu isii numa danda'a. Maaliif haalli gabayaa ammayyaa irras jiru ooroo fireeshiin by the way shareholder holder ta'ee hafuuf miti gara fuulduraatti gara kooperatiiviitti giraajuweetu godha. Ulfaadhaa addeema sarara gara keessan dhufee jira. Yuuniyoonotni fi waldaaleen hojii gamtaa dhiyeessii kuduraaf muduraa waldaa aksiyoonaa ooroo fireeshii kanarratti hirmaachuudha malan bifa akkamiitiin filatamu? Haala akkamiitiin saffinaa fi qulqullina baay'inaan bartee dura keessa turan keessaa ba'anii qulqullina saffinaa fi baay'inaan akkamitti galteewwan ooroo fireesh barbaadu kanaaf dhiyeessii irratti hirmaachuu danda'u jettanii kaaftu? Tole gaariidha. Waldaaleen hojii gamtaa akkuma duraanis kaasetti haalli itti wal caalan jira. Muuxannoo qabaniin jechuudha. Ammaaf kan jalqabbii kanarratti waldaalee humna qaban yuuniyoonota humna qaban qulqullinaan dhiyeessuu irrattis baay'inaan dhiyeessuu irrattis muuxannoowwan baazaarii kana dura sadarkaa waldaan hojii gamtaa waliin qopheessee irrattis Finfinnee irrattis federaala irrattis kana dhiyeessuudhaan muuxannoo qaban ammaaf kan filatamanii jechuudha. Isaan irraa baratanii immoo warri duuba jiddugaleessa jiranis karaa isaaniitti akka dhufan warri duubas jiran immoo karaa isaanii akka dhufan dura warra kana sirriitti gaggeessuu danda'an filachuu irratti ulaagaa keenya fi haala kanaan kan deemnu waan biraa oomisha qabaachuudha. Jalqabuma isaatu amma xiyyeeffannaan keenya kuduraaf muduraa waan ta'eef waldaalee hojii gamtaa naannoo kuduraaf muduraan itti oomishamu irratti xiyyeeffanneeti jechuudha. Kanaaf jalqaba amma dhiyeessiin jiru gabaadhuma banaa irratti keessattuu hojjetaan mootummaa Oromiyaa keessa jiru naannoo Saarbeet irratti
akkamat open market kan gaba banata etti fayyada madaf kallatti dan e sudan war jimla bitus boda walitti damin sa waldale o jigamta finfinne o ji walitti damu dan isani fkenu dan akasuma mo suqi isani kesatti gurguru dan yero jel qabati fakasitti de mama jechuda ittan sudan garu sila karamayat akka doktora darin kasan sanit supermarket dan ta udanda hanin rafi mo export gochu dan ta udanda omishni mo baye dabalai ro de metti mo process gochudan galte dabalun sona dabaludan omisha industry mo taani nyata taani to akabau dan danis hino jeta maje chuda sona adem sakes nanne oro freshin kun amma de gar samotuman goden campaign kun yod abates fundrat waldale huji gamta kana kuma dunya rat yurut omisha qonnarat fayyadam to tawjini walitti damin sagochu dan baye bo qabeisa kanjed waye tifufinsa dabalte kan kaste ittifufinsi kun kamil ka waldale huji gamta qofano demne da kanaf kana mutanno qabanin amma humna qabojette anga fatte sana sodan su wanjiruf oro fresh akka kampani tiqamuna dadda waldale kana degere cime gaf isan of ganif of dandan isanit kenne to bajechu kana foldalen hoji gamta yo cimani to kana na tifu fantae akuma dunya sana hinta ajechu da omishni qonna hundi sa techu da namma kurraf mudran jal qabne kun hundi sa gar walda hoji gamta tin gabatti na diatu misen son isanelle qonnan bulan kenyalle amanta san ratti qabu daran dabala deme karasitti qeesisu daf demna ammaf garu kan jal qabnu akuma ne sila kai sanetti jal qabbi kana fala kana ntide demna echu da baye ulfada mari kenya gara tumurotti finna obbo Abarraa yero amma keessumaayyuu oomishaaleen garagaraa sassaabamaati kan inni jirani caasaamman hojii keessanii bal'aan immoo hojii qonnaa kanarratti hirmaate hojii guddaadha kan inni hojjeta'aa jiru hojii kaayyoo hundeeffama ooroo fresh kana tumsuu keessatti qaamoleen kallattiidhaan qooda fudhattan keessumaa hojjettootni dirree misoomaatii fi qonnaan bultootni wal ta'anii bif akkamitiin milkaa'ina isaatiif hojjechuu qabu jettan oomisha kuduraaf muduraa gara gabaatti fiduu hojii walqabatee hojii ooroo fireeshiin hojjetu walitti dhabneetu hojjechaa kan jiru jechuudha karaa damee kanaa walitti dhabnee sila ka'eeraa ooroo fireeshiin hojii faasiliteeshiniitu hojii haala mijeessuutu irra caalaasaa kan hojjetu jennee kaasnee jirraa ittaansi hojii teekinooloojii adda addaa dhiyeessii adda addaa barbaachisu jennee jirraa gama keenyaan garuu ooroo fireeshii kan irraa barbaadu oomishni kuduraas ta'e muduraa akkaataa fayyadamtootni barbaaduun akka nuti oomishnu barbaada baay'inaanis haa ta'u qulqullinaan soo isa kana karoorsine nutis oomisha baay'ina isaas haa ta'u qulqullina isaas oomishne isa wajjin walitti hidhamnee amma oomishni keenyaa itti fayyadamaa bira ga'uu danda'u hordofiidhaanis haa ta'u isas jabeessinee qindeessinee waan nurraa barbaadus deeggaraa nutis waan irraa barbaadnutti himnee sila kaaseera baay'isoo dhimmoota kana galmaan ga'uudhaaf sektara addana jiru kun arfan baay'ee murteessaadha biiroon qonnaa oomisha isaa fi qulqullina isaa wajjin walqabatee waldaan hojii gamtaa keessattuu qonnaan bulaan baay'isoo miseensa waldaa kanaatti dagatti waldaaleen bu'uuraa qonnaan bulaa mataansaa achi keessatti jira waan ta'eef waldaaleen bu'uuraa oomisha kuduraas ta'e muduraa oomishan gurmaanii jiru karaa gurmii isaanii gara waldaatti akka deemu ejensii waldaa hojii gamtaa hin jajjabeessaa rakkoo seera qabeessumaa daldalaa hojii walqabatee biiroon daldalaa hojii bal'aan inni calqabe jira isa cimsee deema ooroo fireesh immoo kana keessatti eessatu maaltu sirruu danda'a kan jiru guyyaa guyyaan qorannoo gaggeessee odeeffannoo nuu kennaa isarra hundoofneeti. Dhimmoota sirrachuu danda'an sirreessaa qonnaan bulaa keenya fayyadamaa taasisuudhaaf kubbaaniyaa kana sirriitti cimsinee deeggarree deemuu danda'u irra jiraataa isaaf kan deeggaruu danda'u caasifamaanis hin qabna akka hooggansaatti soonii hojjennaa mootummaan naannoo oromiyaas baay'isee wayii kubbaaniyaa kana hin jabeessa maaliif fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessuudhaaf hojjetamaa jira waan ta'eef hojiin nuti qindoomnee hojjennu bal'aadhaa jechuu barbaade. Ulfaadha Addaawa hin xumurraa marii keenya. Mee xumura irratti ergaan isin caasaaman hojii keessan dhimma hojii ooroo fireesh kana akka deeggariiru akka tumsan dabarsitanii fi kallattiin hojumaata ooroo fireesh
tumsuudhaaf hojjetamu maalinni waan jedhu sanaan marii keenyaa golamu. Kallattii fi xiyyeeffannoo mootummaan keenyatti kennanii jiran jedhee kaaseen ture seera qabeessummaan daldalaa keenya fooyyessuun hojii xiyyeeffannoo mana hojii keenyaati. Al seerummaa jiru sana to'achuunis kan keenya walitti hidhamiinsa seera qabeessa ta'u uumuunis seera kan xiyyeeffannoo manneen hojii keenya keessa jira waan ta'eef walitti hidhamiinsa yeroo uumnu seera qabeessummaan daldalaas egaa qaala'iinsa jireenyaas gabaas tasgabbeessaati kan deemnu waan ta'eef daldalaan seera qabeessa tan achi keessa galee akka inni hojii kana hojjenneef caaseffamni naannoo irraa kaasee haga gadiitti diriireeti kan jiru ammas ergaa guddaan qabaaf jechuudha. Oomishaalee kana qofarratti miti kun isa xiyyeeffannoo argatee yeroodhaan gabaatti bahu keessa kan jirru oomishaalee keenya mararrattiyyuu seera qabeessummaan daldalaaf gabaa jiraachuun isa ijoof murteessaadha. Walitti hidhamiinsi gabaa ammoo isa olaanaadha jechuudha. Maaliifii rakkoo qaala'iinsa jireenyaa tasgabbeessu oomisha tokko iddoo tokkorraa fuunee iddoo tokkotti geessu lafa poteenshaala qabu lafa poteenshaala hin qabnetti geessuudhaa fi seera qabeessummaa daldalaa fi gabaa biyya keenyaa sana keessatti illee gabaa tasgabbeessuu keessatti gahee guddaa qabna waan ta'eef kan kanaas jabeessaa hojii isa guddaa godhannee fookaal persoonoonni jiranis hojii isaanii kan itti fufan ta'ee oomishaalee maraafis hojiilee gurguddoon akka hojjetamu kallattiinis kaameera sanaanis karoorfannee hojii keessa galee jirra waan ta'eef jijjiirama guddaa hin finne jennee abdii guddaa qabna. Guddaa galatooma. Marii keenya kan maangoo labna as dhuftanii uummata keenya biraan hundeeffama waldaa aksiyoona kuduraa fi muduraa ooroo fireesh irratti yaada bal'aa nuun ga'uu keessaniif maqaa OBN fi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa isin galatoomsadha. Fayyata. Kabajamtoota hordoftoota OBN qophiin Ardaa Marii OBN fi biiroon daldalaa fi misooma gabaa oromiyaa hundeeffamuu waldaa aksiyoona kuduraa fi muduraa ooroo fireesh irratti istuudiyoo keenya muummicha magaalaa Adaamaatti argamutti qopheessinee isinii dhiyeessine isa hanga ammaa hordofaa turtan kana fakkaata ture. Qopheessee dhiyeessuudhaan isin faana kan ture ogeeyyii kaameraa fi istuudiyoo faana an Mohaammed Nageessooti. Yeroo biraa qophii Ardaa Marii gara biraa qabadhee dhiyaadha. Duduuka bu'uu keessaniif ulfaadhaa. Qophiileen OBN hafan itti fufuu hordofaa fayyaataa isinis nagaan galaa.